Simbuno. Ayyee tole amma simoo haadha warraa keetu irra jaalatama. Haquma isaanitti hin tagaamu. Yeroo baay'ee amma namoonni ishiitu irra na jaalataa hin jedhani shamarranis isatu irra na jaalata innatu irra jaalataa jedhani. Mee gaaffii kan keessatti Haadha manaa keetu irra si jaalatamoo siitu irra ishii jaalatamoo jaalalli keessan lamaan wal qixa. anu fi hiyyaa haga isii jaaladhu beeka. Anu fi hiyyaa haga isii jaaladhu ni beeka. Isii haga na jaaladhu hin beeku. Kanaafuu anatu irra jaalataa isiitu irra na jaalata jechuu hin danda'u. Anu fi hiyyaa haga jaaladhu ni beeka. Garuu isiin hagaan isii jaaladhu san irra na jaalachuu dandeetti achi gadis ta'uu dandeetti. Kanaafuu waan ittiin onni jedhan jaalalli safaramu waan hin jirreef jecha ka isii kiyaasa kanaa kiyaasa kana jechuu hin danda'u nama. Anu fi haadha manaatiyya hedduu jaalladha hedduu. Guyyaa tokkos mufachiisuun fedhu. Yoo na mufachiiftellee deebisaallee deebisaa isii mufachiisuullee deebisuu jalaa jallisee dhiisa. Yeroo na mufachiifte kaate ofumaa yeroo an jalaa callisee yeroo haga fedhee jalaa jallisee ofii isiitii deebitee dhiifama na gaafattee narraa fixattee jechuudha. Jecha isii miidhuu waan isiin jiru isiitii yaadataa akkana naan jettee miidhatu tokkollee jedhu. Maaliif jennaan nuti qaama tokko haati manaa jechuun qaama abbaa manaa fi cinaa tokkooti. An akkasitti amana ofii kiyya. Maaliif jennaan haadha isii dhalteef abbaa isii dhale caalaa anatti aantee jirti. Anillee maaliin safaree waan safareen ni beekaa. Kanatu gaaffii natti uumeessi gaafachaa jira beektee nama tokko nan yaadadha. Isheetu irra na jaalataa maaliif jedhee gaafannaani wantoota baay'ee irratti yoon isheen balleessite an bira darbuu fi yoon ani balleesse isheetu bira naa darbaa. Obsa guddaa qabdi ani immoo obsa sana hin qabu. Kanaaf isheetu irra na jaalachuu ishee natti mul'isaa jira. Kanaaf isheetu irra na jaalata. Namni ishiin na jaalattu hin jaaladhu dheen of yaadaa jedhe beektee. Sanii dhugaa dubbachuudhaaf yaaduun eegale. Namni agam namichi kun sirrii jedhe moo sirrii hin jenne. Anatu ani amma isheen na jaalattu hin jaaladhu jedheen of yaadaa. Obsan qabu akka ishee. Amma ishiin naaf yaadduu fi ani maaliif akka ta'e garuu hin beekuu naan jedhe. Namni baay'een anatu jaalataa. Kan kiyyan beeka malee kan ishee hin beeku jedhu maaliif gochootumarraa namoonni hin hubatani amma namni suni namni tokko nama jaalatu na jaalatadhani murteessuu hin danda'anidha malee jaalalli safartuu hin qabu. Amma dandeessu of kennitee jaalatta. Ammuma kennite sana immoo deebistee fudhachuu feeta. Otoo sii danda'ame sana ol fudhachuu feeta. Akkas kanaaf gaaffii kana sii kaasee wal hubachuu irratti mee agam siturra shi hubatamoo isheeturra si hubatamu. Amma waan kaastee jira wanta itti deemuufan deemaa sallee. Yaa wal hubachuu yoo jettu beektee nuti qaama tokko gaafa siin jedhu haati manaa koo qaama kiyya yoo siin jedhu kanarra dubbiin dabru waan jiru natti hin fakkaatu. Qaama kiyya ka cinaa tokko kana waan wayii garana jalaa dhofachuu hin danda'u. Yoo harki garanaa kun ka madaana qabu taate kun na dhukkuba qaamni kiyya garanaallee ni dhagaa qaamni kiyya kun. Kanaaf gabaabumatti waan kana akka nama kamiifuu galutti yoo si hime namni haadha manaa isaa irraa waa dhoffadhaa garaa kiyya jalaa dhoffadheeti gowwoomsee jiraadhaa waan isii akka isiin hin beeknetti jireenya biraa jiraataa asumatti mana keessa isii sobaa ka jedhu jiraannaa isii otoo hin taane uf jireenya isaa kana sobaa jira jireenya ufii kana jechuudha. Wanni sun nu bira hin jiru. Waan an dalagu cufanii beektii haati manaati wanni isiin hin beekne jiru. Wal hubachuu yoo jennu. Waan isii jalaa dhosseetiin dalagu tokkollee hin qabu. Akkasuma isiinis waan ana jalaa dhossitee dalagdu tokkollee hin qabu. Kana nuti akka keeyyata higa mangistii biyyattii tokko ittiin bulchaniititti irratti haasofnee walii galle jechuudha. Yeroo dura wal fuunurraayyuu. Akka wal dhossuun hin jirre, akka wal sobuun hin jirre, wal sobuun akka jireenya namaati. Baay'ee gaafa fuudhullee isiin umriin isii xiqqoodha. Yoo ganna 19 turte
ganna 19 ani gaafsan ganna 27 akkas ta'e jira si'a. Kanaafi hedduu xiqqoo ekspiraansii fi muuxannoolee illee aga tokko qabuun gorseeni karaa waliin jiraachuuf itti nutti tolu keessa buusee akkasuma isinillee nama diinii qabu diinii yoo jedhu amantaa ofii nama jabeeffatu karaan amantaan isin jedheen karaa amantaan isii ajajuun saniin na waliin jiraatti. Kanaafi san tokko hin taane ba'aa ani baadhachuu hin dandeenye ka isin baadhatteetu jira. Ka isin baadhachuu hin dandeenye ka ani baadhadhutu jira. Kana cufa walii hubannee ka inni danda'aa jiru kana ka an danda'u kana jennee hojii kenna namuu beeknee hojii kenna sochoofna. San bira dabree ani osoma isin fuudhin dura miidiyaa hawaasaa kana gubbaa jira. Waan hawaasa kiyyaaf dadhabu hawaasa kiyyaaf yeroo kennee an hojjedhu irratti guyyaa tokkollee gufuu natti taateen beektu. Wal hubachuun kana caalu jiru. Yeroo namni raasaa akkamii abbaa manaa kan kee miidiyaa irra gadhiifte maarree taate akkana yeroo namni yeroo hunda geetu maaliif na beekuu fi na hubachuu irraa kaka'ee jechuudha. Kanaaf haati manaatii nama guyyaa tokko illee sooshaal miidiyaa irra ba'een beeku. Kabajaan jireenya isin waliin jiraatti mana ofii keessaa ilmaan ofii wajjin na wajjin gammaddee jiraatti. Wal hubannoo guddaa qaba. Wal hubannoo guddaa. Yoo hajaa waan barbaaddu qabaatte yeroo takkanatti himti waan danda'u taatuun guutaaf waan hin dandeenye taatu hin danda'u jedhaan. Akka hin dandeenye hubachiiseeni mufiin tokko dhufu jechuudha. Wanni irra waliin nu buusullee hin jirtu. Jaalala ka nama jaalalaan jiraachisu mallaqa qabaachuu osoo hin taane sammuu qabaachuu fi onnee gaarii qabaachuutu nama waliin nama jiraachisa. Mallaqa qabaattees dhabdes ilaalchi kan kee ilaalcha gadi aanaa ilaalcha gadi bu'aa taanaan nama kamiin waliin jiraachuu hin dandeettu. Haadha manaa ta'ee nama alaa ta'ee nama waliin jiraachuun hedduu si ulfaata. Wanni ati sirreessuu qabaattu kiisii ta'e osoo hin taane onnee tantee tana sirreessuu. Onnee tantee tana karaa sirrii irra kaayuu. Kanuma siin jedha wal hubannoo jettu irratti hedduu wal hubanna hedduu. Ayyee guddaa galatoomii Usmaan baay'ee waan baay'ee sirraa barachaatiidhaanis kan hin jiru hordoftoonni kiyyaallee kan jirani. Duratti naa kaastee turte yoo wal mufannee ani nan callisaa. Isheetu na araarfataa naan jettee turte. Callisuun kun immoo namoonni tokko tokko uumamumaan yoo waaran guyyaa lama guyyaa sadiif waan dubbatan. Ati amala kana qabdamoo yoo shii waan sitti lolaa jiraattu jalaa callistamoo yoo wal muffattan callistee guyyootaaf turta. Ittiin deebi'aa kana meeshii akka aadaa keenyaatti ittiin deebi'u. Wanti suni yoo isin dogoggora wayii uumte dogoggora isin uumte kana akka isin dogoggora uumte kana hubachiisee wanti sun namuufachiisee yoo jiraate waan saniif aarii yoo qabaadhe yeroo aarte sanitti nama jaalattu waliin dubbachuu dhiisii ija keessa yuu ilaaluun sirrii miti. Ijuma keessa akkana wal ilaaluun sirrii miti nama itti aarte tokko. Maaliif jecha onnee namaa miidhu jechi kun qara qaba jedhan kan nama waraanutu jira. Jecha qara qabutu jira. Jechi qara qabu kun afaan keetiitii ba'ee onnee isii waraana yoo ta'e jecha san deebiftee buqqisuu hin dandeettu akka yookiin waan mismaara wayii muka dhooftee buqqistu san buqqisuu hin dandeettu. Sammuu namaa keessatti afaan yeroo cufa sammuu namaa kana qotaati jiraata. Waan san maal goota osoma wanti ati dubbachuu dandeettu jiru baay'ee an haadha manaatii qofa osoo hin taane namootuma eessaa baatee kee hin beekne namni kun nama akkamii kee hin beekne hojii ati hojjettee yookiin sooshaal miidiyaa kanarra keessatti koomantiin dhufee jecha fokkataa hagam ulfaatu siin jedha. An nama saniifuu deebisaa hamaa tokkollee hin deebisu. Namoo saniifuu. Maaliif jennaani kan inni naan jedhe sanii olillee deebisuu ni danda'a. Ammootu dhukkubaanii miti ka fayyiftu. Dhukkuba dawaan fayyiftaman. Kanaaf yoo ati manatti yookiin dogoggora yoo uumte waan ani hin feene wayii goote yookiin jecha ani hin feene wayii siin jettellee hin jaddisaa. Ittiin oodi jedha shari'aan keenya ittiin oodi jechuun ittumaan oodda. Haga siree irratti illee dudda jalaa garagaltee rafuu geetta.
Kana yoo ati goote wanti sun hedduu itti dhagamaa ni gaabbiti dogoggora akkasii irra hin deebitu. Yeroo sanii waan isiin dogoggorte saniif tumte yookiin arrabsite jecha hamaa jetteen garaagarummaan qabdanii jechuudha. Isiin hin dogoggortee ati ammoo beekaa balleessite. Eegisiin dogoggora dalaytee ati deebitee yookiin humna qaba taatee an dhiira jettee ka isii dhaantu taate yookiin ka arrabsitu taate isiin ni dogoggortee dogoggora isii sanirraa akka barattu hin goone akka amma boodayyuu beekaa dogoggortu gootee jecha ati nama tokko laafaa beektu humnaayyuu ati itti deemte humnaan qajeelchuu hin dandeettu waan sanni cabsita malee. Keessattuu maal jedhama mammaakni Oromoo tokko mammaaka Oromootillee miti. Dubartiin akka cinaachaati jedhan cinaacharraa baate. Yoo ati humnaan itti ijjadhee qajeelcha jette ni cabdi jedhan. Ni cabdi. Cinaachi kuni akkuma jirtu sanitti waan irraa corattee foon inni qabu irraa nyaattee faayidaa biraa ka ooluuf oolfatta. Faayidaa biraa ka ooluuf yoo qabaatte. Akkasumas sii gabaabsa dubbii tana. Kanaaf jalaa jal'isuun sun yeroo aarte sanitti waan gaarii dubbachuu waan hin dandeenyeef yoo guyyaa aariin sun guyyaa 2-3 haga 4 illee sitti fudhachuu yoo ka danda'u taate inuma cal'iftee nyaata kee yoo si dhiyaate waliin cal'iftee nyaatte haga san caalaa namni jaalatu si jalaa jal'isu caalaa wanni si miidhu hin jiru. Hedduu sitti dukkanaayaa manni guutuu. Isiin leen gaafana aartee waa takka osoo natti hin dubbanne yoo cal'ifte anillee hedduu na dhagahama. In sossobadhee na balleessee dogoggora kiyyaa dhiifama naa godhi jechuun waan guddaa miti beekumsa qarooma sun. Haala akkasiititti olii galla jechuu gabaabumatti kun muuxannoo nuti qabna. Alhamdulillah. Dhugaa namatti tola. Namni waan wal barsiifate raawwachuun gaariidha. Balleessaa haati manaa kee karatti ishee deebisuu dandeessu kun ulaagaa kee keessaa isa tokko. Garuu maaltu jira beektee namni baay'een hin kaasu. Nyaata ni nyaata. Na cufee jedhu na cuftee jedhu beektee cufii kana keessa maal taateenna akka malee sammuu kiyyatu na miidhamaa jira. Amma akka amantaa tokkotti maal jedhu beektaa nama tokko waan mufattee aduun sitti dhiyee hin bariinii jedhani. Even bultii keessa iyyuu miti nama hiriyaa kee ta'e tokko waliin yoo wal lolte sitti dhiitee hin bariinii. Maaliif yoo akkasiin jedhu waan tokko akka hin irraanfanne bara waliin nyaattee dhugaa jirtaa. Akka duraa taphachuudhaaf dafaa malee wantoota jireenyaa waan yeroo sanitti walirraa barbaaddu walumatti haasoftaa. Wal dubbisuu dhiiftee gonkumaa adda citteeti suni akkasitti irra deebi'u. Sun akkas sirri. Garuu bultii keessa immoo itti miidhama namni sun. Gaafa nama kaleessa wajjin taphatu mufii waan xiqqoo irratti saatu wal mufatte wal lolte haadha warraa yookiin abbaa warraa dubartiin takka kootu taa'e natti haasa'ee yeroo jedhanii qabanii jiru. Yookiin inni haasa'uu hin barbaadu yookiin saasanitti ishiin haasa'uu hin barbaaddu. Jarri lamaan wal cufanii itti dhiitee bariitee oolte borummoo deebi'anii inuma walitti haasa'uu bara. Saa waliin mufatan san keessatti dafanii maa furmaanni ittiin barbaadamne gaaffii jedhu keessallee nama hin galcha beekte. Namni sun yookiin ishiin amma nyaata atamma aarte Usmaan haati manaa kee cufteetta arrabaan ittiin dubbattu itti aarteetta akka walitti aartanii jirtan isheenis ni beekte atis hin beektu. Nyaata siif dhiyeessiti walumaan nyaattan idduma takka raftan hin kaatan garuu arrabaan ittiin dubbattu. Laali. Suni yoo ishiin miidhuu saayikoo ishiitiin sammuu ishii irratti miidhaa hin geessisu. Guyyaa tokko xiinxaltee beekta yeroo nagaa taatan mee gaafan si cufuu gaafan si lolee guyyaa 2-3 saa ta'u guyyaa tokko saa ta'u siin oolu maaltu sitti dhaga'amutti ishii gaafattee beekta. Yaa ni dubbatti. Isheenuu ni dubbatti ufiinuyyuu. Yoo laal qaruutee taate isiinuu haga guyyaa 3 guutuu abbaan manaa isii cufuneetu. Ganama waa dogoggorri uumamee cufee aarii irraa agartee biraa deeme yookiin dalagaaf deema. Galgala yeroo inni galu shaa jettee laate yookiin yeroo inni biraa gadi ba'e san duubaan itti bilbiltee dhiifama naa godhi dogoggora kiyya. Achi biraan dabru namni qalbii qabu namni nagaa qabu. Yoo isin ammoo dogoggora isaa kana beettee dogoggora ofii kana hubattee daftee ufumaa dhiifama gaafattee isa naraarfanne taate isima uf miidhaa jira malee inni siin miine beeki. Ilma namaatti dogoggora wayii waan ati hin feene wayii agartee aaruu dandeenya. Maaf aarte siin jechuun gaafatu.
akkasuma yookiin aaruu kan keessaniin siqqoosuu hin qabdu. Dhugaa jirtu wal hubattanii akka dogoggora uumteertu yoo isii hubachiifte dura dursoo osoo isiin cufne dogoggora isii tan hubachiisuu qabdu. Osoo hin cufne dura wanni kun dogoggora ta'uu hubachiisuun dirqama. Maybe yeroo sanuu haala dallansuu qabdu tokkoon dubbachuu dandeetta ni hubatti dogoggora saniif. Daftee yeroo san dogoggoreera balleesseera jettee sirraa fixuu dandeessaa sanitti. Yoo ati nama onnee gaarii taate yoo ati nama gowwaa lakki naqabaa na dadhabaa kan jettu taate dubbiin kee achittuun dhaabatu. Sanirra wanni si miidhu isii cufuu dhiiftee akkasii jalaa jallisuu dhiiftee lakkii arrabaa waa jettee